Sheekha aanaa Qarsaa irraa owwaatu gaa ustaazni keenya Ustaaz Anas Muhammad har'aa gargaarsa biraatiin karaa Giraawaa kana deeme, Giraawaa deeman isaanii Sheekh Ahmed Toofiqiitu nu wajjin jira. Sheekha, addaan si baasa gaa, har'aa gargaarsa kana keessaa warri qooda qabu warra UK biyya ja'aniin Awurooppaa tana keessa masgiida Daarussalaam warra ja'aniiniitu jira. Isaanis qooda leencaa keessa qaban. Qoodni har'aa guddaan kan isaaniiti. Isaanitti aansee obboleessa keenya Usmaan Abdusalaam naggaaduma biyya teenya keessa qarshii 600,000 baase as keessaa qaba. Akkasumas warra USA Seattle sheekha keenya Sheekh Yahayaa jaaniin karaa isaatiin gama sheekamiin dhufe. Qooda kana har'aan tana isaan turraa owwaata. Isaan kanaafis du'aa'ii nu gootee ammallee gartee warri gaasalaa barana deeggarsa itti jirtanii bakka hunda bira dhaabbachaa jirtanii isaan kanaafis du'aa'ii nu gootanii akka barakaa nu kadhattanii fi dhaamsallee itti dhaamtan feena jechuu julmumatti. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota, jaalamtoota, jaalatamtoota keenya qaqqaalii, warreen UK irraa kaasee hanga warra Ameerikaa ga'utti namni keenya hundinuu ummata keenya harka qaqalleeyyii waan silaa afaanitti laatu dhabe kana bira dhaabbattan, Rabbi isaan bira haa dhaabbatu. Ammallee rizqii isaanii bakka irraa baate dacha dachaa Rabbitti haa guutuu fi waan amma asirratti kennatan tana ta guyyaa boruu fuula duratti isaaniif gartee achitti gaaddisa taatuuf Rabbi haa taasisu. Namni tokko silaa'uu sadaqaa takka hogguu kennate achitti fuulduratti gaaddisa taatiifii jedhan. Akkasii warra irraa fayyadamu Rabbi isaan haa taasisu. Egaa namni keenya akkana jennee laallu barana waggaa kana guutuu kanumatti iddoo adda addaatti gammoojjii fi baddaa keessatti bakka rakkina qabdutti laalanii qilleensumarraan arkanii nama silaa itti amananitti waa as ergatanii ummanni keenyaas amaanaa guddoo isaan itti ergatan tana galmaan gayaafii jiran jechuu. Akkuma amma mul'atu kanatti iddoo hundatti ulamaa'iin teenya akkanumatti raabsu jirti deemtee. Maaliif? Wanni kun nama fiitu nama fiitiif gaachena, wal bira dhaabbataa, rakkoo walirraa furaa ja'aniiti akkasitti waan qabanirraa baasanii wal bira dhaabbachuu jiran jechuu. Akkasi Rabbiin isaan bira haa dhaabbatu, bakka irraa baasan dacha dachaa Rabbiin itti haa guutuu fi ammallee fuulduralleef jajjabaadhaa, akkanumatti haa wal tottoo'annuu, rakkina silaa jiru hundaa'u waliin qooddannee warra keessaa bahee gara bal'inaatti achi ce'u Rabbi nu haa taasisuun isaaniin jaa. Jajjabaadhaa gaa, ha keessaatii fi ha alaatiis harka wal qabatee waliin tokko ta'ee hogguu kana deemu baay'ee nama gammachiisa jechuudha. Namni nama fi bira dhaabbatee, muslima bira dhaabbatee, silaahuu ilmi namaa tokko waan amma asitti kennate tana as qofa osoo hin ta'in asitti isaaniin fayyadee boru ichitti itti fayyadama jechuudha. Kana waan ta'eef ammallee harki isaanii hin deebi'in jenna. Rizqiin isaaniitiis Rabbiin walitti haa dhaabuu fi rahamaanis gubba gubbaan dacha dachaa isaanii itti haa dabaluu fi jajjabaadhaa isaaniin jenna. Baarakallaahu fiikum jennaani, haa galatooman jenna. Gaa Shee Umar keenya wanni goon hin jirtu. Warri biyya bulchu sobbaa dhufan walitti dachaana. Isinis warri amaanaa tana fuudhee akkanatti gammoojjii fi baddaa keessa deemu kun galata keessan fuulduratti Rabbiin khayri guddoo Rabbi isin haa kennu. Asittis waan guddoo, achittis galata guddaa Rabbi isin haa deebu jenna. Kanumaafuu jajjabaadhaa, uummata keenya ka alaatii fi ka keessaatiis numaatu wal qabaa. Jajjabaadhaa, fuuldurattis harki keessan hin deebiin, ummata Rabbi isinirraa waan gurguddootti kennee hanga tasgabbeessu takkatti jennaan egaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.